الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلوات ربي السلام عليه. Obboleeyyan, khutbaan arraan tanaa jecha tokkoon namni gartee qilee jahannamitti akka kutu, jecha inni yaadne, hadiisa gartee rasuula salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, inna alcabda la yatakallamu bikalimatin, gabrichi ni dubbata, jecha tokko dubbata, min sakhati illaahi, waan rabbi subhaanahu wa ta'ala dallansiisu, laa yulqii lahaa baalan, dantaa irraa qabne moo inni, tahwii bihi fi nnaar ab'ada mimmaa bayna almashriq walmaghrib, hanga bahaa fi dhiha gartee adda fagoo hangas takka jahannamitti isa dabarsiti jechuudha. Jecha inni dantaa irraa hin qabne, jecha inni gartee nama kofalchiisuuf jiru, jecha inni gartee nama kana gartee tuffiidhaaf jiru, jecha inni yaanne. إذن فعلى المسلم أن يحذر المعاصي. namni muslima dilii firraa eeguu qaba. Kalaama waan dubbatu firraa eeguu qaba. Jecha jahu keeysatti gartee rajulan kaana oo imra'a, dhiira ta'uu, dubartii ta'uu, xiqqaa ta'uu, guddaa ta'uu, namni gartee adaba qabaachuu qaba. Arraba isaa kanaan jecha gartee arkee cufa jechuu qabu. Jechi kun rabbiin ni jaalata moo rabbi dallansiisaa beekuu qaba jechuudha. Idan duuba dallansuun gartee jecha inni ja'u rabbii subhaanahu wa ta'ala itti dallanee jahannam gartee irratti isa darbarsaa jechuudha jechi tokko. Jechi tokkichaan inni yaadne jechuudha. Ka waan takka gartee irraa dantaa qabne. Yoo jechi tokko, jechi ati jette tokko jahannam qilee gartee hanga bahaa fi dhiiti adda fagoo sani jahannam keessa yoo si fageesse, si naqee, jahannamii yoo si darbe jechi tokko, fakkeeyfa man qatala, namni nama ajjeese akkam? Namni gartee zinaa godhe akkam? Namni farshoo dhuge akkam? Namni nama kana ajjeesuuf takhxiixa godhee karoora kaayee namni kun akka du'u godhu, ka zinaan lafa balleessu, ka ala kanaa waan fedhe jedhu hoo diinirraa? فكيف بالشرك والكفر؟ Jechi tokko yoo jahannam qileetti si dabarse, shirkiin akkam? Sihriin ati nama gootu akkam? Sharriin ati nama irra yaaddu akkam? Akkami mee yoo inni diin arrabse, diin islaamaa yoo arrabse akkam? Yoo rabbiin subhaanahu wa ta'ala arrabse akkam? Eessa dhaqa? Yoo rasuulaan salawaatu rabbi wasalaamu alayhi arrabse, hadiisa rasuulaa tokko tuqe akkam? Akkam taame? Hadiisa tokko yoo gartee koomee tee gaditti gartee kofoo tee gadi dabarsin, mudawwarachii gadi dabarsin yoo jaaniin, oo kun hadiisa hin jirre yoo jee, eessa dhaqa namni kun? Eessa seena? Yoo jahannam gartee jecha tokkoon namni tokko jahannam qile dabre, dallansuu rabbiin itti dallanee, فكيف بالذي أنكر الحديث؟ حديث رسول الله nama dide akkam? Wakun waan hin jirre jee dide, yoo kuni hadiisa karaa lamaati jee yoo dide, yoo waytatti himan afaaniin akkas ja'a, waan hin jenne hin qabu. إذن إذا كانت كلمة، jechi tokko، من سخط الله تهوي به في النار، جهنم yoo gartee qilee si darbu taate, akhi, eeggadhu, waan jettu keessatti beek, diin kanan tuqin. Waan takka yoo gartee biyya tana dhufte, ganda kana keessa yoo rakkatte, yoo cinqii agarte, rakkoon sirra dhuftu maaliif dhuftee, istighfaara heddummeessi. Tawbaa gama Rabbii deebi. Oo Rabbii kana akkana nu godhe haa ja kaan. Shuf kalimaa isaa. Maalirraa kun tahee beek. Maalirraa kun nan dhufee beek. Si mokkora Rabbii subhaanahu wa ta'ala duniyaan tun ganda fatanaati. Ganda gartee korboortaa sabrii uffatanii deeman. Obsi waan cufarratti. Walaakin aksir istighfaara heddummeessi. Tawbaa gama Rabbii deebi. Afaaniin waan feete laaqatin afaan kee kana fireenatti godhi. Afaan kee kana adabatti godhi. Daangaa gartee qabaachuu qaba afaan kee kun. Waan agarteen dubbatin wanni agartee cufti si afaanii bahuu qabdu. Tarabbi dallansiiftuu fi tarabbi gammachiiftuu jira. Jecha gartee tokko karabbi gammachiisee ati gartee jannatatti seentuu jira. Jecha tokkichaa karabbiin dallansiisee ati jahannam qileetti seentuu jira. Ittaqillaa yaa Abdallah Rabbi sodaadhu. Aisha ummul mu'miniin radiyallahu anha gaafa gartee Rasuula salawaatu Rabbi Islaamu alayhi bira teessee maal Safiyyaa jetta tana gabaabduu tana dabuuje jechuudha. Kana gabaabaa akka geebaa warra jiru tokko agarree. Ka fedhe gabaabbatee, ka fedhe dheeratee, ka fedhe funyaan guddatee, ka fedhe ijji babal'attee, gurguddattee maaltu siin gee? Ija boombii jaa, boombii. Maaltu siin gee dalagaa ta'e jedhe. Kuni gabaabaa, kuni dheeraa, kuni qal'aa, kuni goggoganii hin jiru. Kana buqqee jaa yoo garaan guddatees. Idan innahaa qasiira gabaabdu dhuga Safiyyaan gabaabdu hin kijibne. Wallaahi Aishaa jeen jecha ati jette kana jechi ati jette kun osoo bahara keessa darbanii bahara guutuu boreesseeti shurufkaa isaatii fi bifa isaallee jijjiiraa jeen Rasuulli salawaatu Rabbi Islaamu alayhi. Eenyuun Aishaa ummul mu'miniin radiyallahu anha. Ikhwaani. Haya jecha naafeeti guyyaa jejjennoo osoo bahara darbanii kam bahara kam gora buleessa. Jechi tokkichaan kun yoo gartee bahara dhandhamni isaatii fi bifa isaatii fi akkaataa cufa jijjiire jechi naafee ati darbannu kun akkam ha kijibaa ha gartee namarra keenyu jechuudha. Innahaa qasiira gabaabduu tana kan gabaabduu tana dubbachaa oolta. Idan kasaaraa hamtuu tan nuti gartee harkaanu qabdu jechuudha. Idan ka guyyatti faayidaa takka malee nama kana abaaraa oolu. Namuma isa gargaaruu ture guyya tokko yoo inni waan takka irraa dhaabee galata biraan qabu. Maali haulaa ilqawmi maaluma qawmiin akkanaatu tawaa takka an fahamne buleessu. Namni tokko waliin dhaabee baatii 2 baatii 3 yoo si gargaare fakkeenyaaf guyya tokko yoo inni sirraa dhaabe ni abaartaa bara. Warra maal nu godheen shuuf. Kun nama ajaa. Duraan nama biran faarsa. Waan isaa cufanii harkataa mire. Waan isaa cufanii harkataa nama biran faarsa. Guyyaa inni qaxirraa godhee boogaa nama dadhabee asii achi hin danda'u gartee baafadhu deemnu waa daddalaga. Yoo jeen guyyaa sanirraa uummata biratti isaa arrabsaa jechuudha. Duraanis Rabbi harkaa sii fuudhe ammallee Rabbumaa qad godhe. Idan ati hayaata kee keessatti nama abaaru, nama arrabsu, namarraa dubbachuu malee siin taatu. Guyyaa kana guutuu bikka teessutti namarraa dubbachuu malee siin taatu. Yoo nama kana gadi hin fudhanne siifuun taatu guyyaanuu sirraan deemu. Guyyaanuu sirraan deemu. فالإنسان علمنا ما قد يتردى في جهنم بكلمة جتة كون جهنم سين جتة كون إسلام ما خيسابة جتة كون جارتي حرام في الرب جتة كون يو إني إسلام ما خيسابه ربي سبحانه وتعالى مال جين يحلفون بالله ربي تسيف كختن ولقد قالوا. Yahlifuuna billaahi maa qaaluu, hin jenne jaanii siif kakatan. Walaqad qaaluu kalimata al-kufri, jecha kufrii dubbatan. Kalimata, jechi tokko jecha kufrii dubbatan. وكفروا بعد إسلامهم جي ربي سبحانه وتعالى. إيجا إسلام ما دي كفرا، جتة تكون كفرا، جتة تكون. إذن جتة تكون نمي تكون إسلام ما كيسابا، جتة تكون إسلام ما سين. لا إله إلا الله قلت إسلام ما سين. إذن إخواني، أثبت لهم الإسلام من قبل، إسلام ما سبتشي فيتي إيجاسيو، ثم حكم عليهم بالكفر بكلمة، جتة تكون كفر قرتي إذا سبتشيس ورقن ور قرتي مؤمن توتا أمة مسلمة مسلمة قرتي تتاو قرتي تباف إشناف تتاني كنمو صحابة قراء في جاني warra abbaa garaa kayoo jihaada deeman gartee dheeysu hanganuma jaanisan. Haulaa qurraa warra ifii jiru kana, warra gartee quraana qara kana, darasaa abbaa garaa, darasaa booboo quufne faa jaa'u malee maaluma darasaa nyaachisuu dadhabne, darasaa zamanaa beektaa mita barcaarra jettu sun, darasaa zamanaa faa faasii wallaalle waan asii naguma kitaaba qaraatii bara naguma asii ijaaba uffatanii yaadii, dhalaan tunis dubartiin tunis shamarran kunis sa'aatitti si erganii buleessu. Naguma hijaaba uffatan malee waan isaan dalagan beeytanii ni beeytaati. Kaameeraa irra gaxxamte, kaameeraa irra gaxxamte buleessu, waan isiin gootu, waan isiin taatu, maaltu siin gahe, maaltu siin gahe? Yoo dandeeyse, yoo agarte, nasiyaa yaadiif yaami. Darastichaas yoo harratti agarte, nasiyaa yaadiif yaami. Walaakin barcaa irratti waan feete jechuu, bikka teessutti waan feete jechuu ada musiiba. Idan isaan sahaabaa ergamaa rabbiitiin ummata gartee garaa guddatu, ummata yoo jihaada deeme dheeysu, warra gartee qurraa ifiin jiru hangarma jaala. Rabbiin maal jeen? Saboo isin rabbii fi ayata rabbiitii fi rasuula rabbiitti gartee isin qishnaa gootanii jee rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan namni gartee ganda keessaa dubartii hijaabaa tuttuqu, dhiira gartee as dhufee baratu, naguma baratanii bar, naguma qaraa, naguma as deeman, ana kan salaannee turre wayyaa akkas zaabara si kan salaanne moo faasika si moo si turre wayyaadha eenyu jeekas ka as dhufee salaatuu sirra caala, harka 100 walittuu hin dhiyaatan. Si ka danqaraa keessa taa'ee salaata malee, danqaraa keessa teessee ka salaata adda gartee lafaan hin tuuyin, waan uumamteef wallaaltee si kan salaanneetu isarra wayyaa, ana kan salaannee caalaa bar, ana kan salaannee irra wayyaa bar jaala eenyu jee? Kitaaba keetii kas jee, miizaana keetii san miizaana keetii. Kalimaa waytawaajattu ittiyaati. Idan maal jee rabbi subhaanahu wa ta'ala? Jecha isaan ja'an kana bar nuti tabaaf jennee, tabaafi jennee, innamaa kunnaa nahuudu wa nal'ab ja'an bar, arraataan jenne malee qalbii keenyaan hin jenne, tabumaaf jenne, taphataati boo dubbi ani tabaafin jee bar jaa, darasaa abbaa garaa jaa. Kanneen gartee niqaaba uffattee waan isiin gootu beekanii waan akkana, waan akkanaa gootii bar, mootii kanaa takkan aboo ijaan gartee boleessu isaanii gartee isii badii dalaygoo jaala gartee. Alaysa haadhaa qasfun qasfii? Ati silaa gartee kaa meeqa tuman? 80 si tuman. Ati silaa si cafa kan ciibsinee si tumna, silaa maal goota gaa? Carraa qabdaa, taa'i ganda keessa. Ganda keessaa waan feete jetta, jecha jechaanillee si jalaan bahan. Masgiida kootuun dhuftuu achi teessee immoo waan fedhe darbatta, misaayil darbatta achi. Idan waan jeen rabbiin subhaanahu wa ta'ala, qul jiin. Abillaahi saboo Rabbitti, wa aayaatihi aayata Rabbitti, wa rasuulihi ergamaa Rabbitti kuntum tastahzi'uun qishnaa gootanii hoo? Saboo Rabbii fi aayata Rabbiitii fi rasuulatti qishnaa gootanii salawaatu Rabbi salaamu alayhi. Idan diin Rabbii qishnaa gootanii hoo isin? Akii taa'ii zikrii godhi usii gartee afaan qabrii jirta guyyaa duutuun beeytu. Guyyaa duutuun beeytu. In dagamin. Falaa takhtarra bihilmillaah. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jerjeree si adabuu dhabutti, si qixaaxuu dhabutti hin dagamin. If hin dagin. Fa inna Allaha yumli للظالمين والخائنين ظالمة خائنة مجرمة فاسقة غرتي أفانسا غرتي فرينا قبني خغند خيسا رحمة مرو خنم tokko jalaan baane yumli boota yeroo kanaaf gaafachi qabe dhukkee irraa kaasa Rabbi subhaanahu wa ta'ala daaraa isa godha kopha darbee karaa kana harka facaasaa deema. Haza jazaa'u salaatan salaatu khayrii takka guban qabu biyya tana dhufee akka maraataa harka facaasaa deema. Warri asitti fidanii asitti maareen godhan jaa. Warra isa fidee fi lubbuu isaa abaaraa oola. Yal'anu nafsahu. Lubbuu isaa abaaraa oola. If gartee wanni godhaa if abaara. Yeroo du'aayin itti qeebalamtu fa'aa if kuchiisaa jechuudha. Haadha guma makiinaattu silaa na kuchiisee fuute. Maa salaama kuntu. Idan yaa ayyuhal insaanu yaa ilma namaa maa gharraka bi rabbikal kariim. Maaltu si dage rabbii kee arjaa kanatti yaa obboleessoo. ولماذا تتجرع ما جينوم تبديلت زنا رت ما كان جينوم بديل لغو رت ما كان جينوم صلاة ديسو كان ما كان جينوم بالله عليك ما تكن غور جنان عمر بن الخطاب وانجي الجهل ولا ما كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه غره الجهل جهل ولا ما كان يصدق جاهل لبا ولا ما يصدق جاهل لا يعرف شيئا واتكم به ابن قيم الجوزي رحمه الله وانجي واني صدق وافل الجهل والهوى والشيطان والنفس الأمارة بالسوء الجهل ولا لما صدق وتدر أفل قيسا مرسي صدق تكفى ولا لما فا الهوى في النار بجلدين لب ميساتنا قمتشيسوف تتافي bikka lubbuusaa ooli jetteen ooli waan lubbuusaa dalagi jetteen dalaga wama lubbuun fedheetu gartee dalagu dalagaan isaa sadaffaa ashaytaan sadaffaan gartee shaytaan keessa akkana godhe shaytaanni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala aboo tarkaanfii shaytaanaa jedhan deeminaa karaa inni deemsi hin jiru jedhan deemin kootu masgiida salaati kootu ibaadaa godhi salaanni gartee badii irraa si dhorka inna salaata tanhaa anil faashaa'i wal munkar salaanni badii irraa si dhorkiti du'aayin ati godhattu balaa irraa si deebifti diin kana baradhu taa'ii qaree taa'ii quraana qaree taa'ii quraana kana qaree sheekottiin teessee gartee kun lafzii quraanaas karaa isa jiran kan ifan yoo dhuftee qaraate maal qabdaati? Sahaabaan ergamaa Rabbii amata gartee 40, ama 60, 80, 70 ta'anii baratan Qur'aana. Hayyoo baraate maal taataati? Maa teesseen qaraane Qur'aan waa meeqa gartee kanzun khaznaa gartee nam tokko afaan wallaalirraa takka. Osoo isa qaraate gartee tasgabbii ajaa'ibaa harkattu qaama keetii dawaa shifaa'u linnaas ilma namaatii dawaa. Shayxaanni kana nu taphatee jechuudha. النفس الأمارة بالسوء أفرفان لبوتي يتغرتي وان همتوتي نواجج وان غاري تسنا يجو إلا غرتي نما مؤمنا يتاجمني إذا وان أفرنتنا دقمني غند خيسا وان فيلقونا ربي مال لغة مال تاني بيقولوا. Kaanis arrabsine waan feene goone maal taane jaahilun laa yaarifu shay'an. Sallu wa sallimu ala khatamil anbiyaa wal mursalin. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.